kana jechuun waan inni tola isinii oolellee yaadadha rabbi waan guddaadha isinii oole waan gaarii isinii godhe wanti namni biraa isinii gochuu hin dandeenye isiniif godheedhaa jira rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni'maan irratti oole dubbataa jechuudha sana qofaa miti waja'alnaa nawmakum subaata hirriba keessanoo guyyaa akkasitti naannaa ooltanii dadhabaa ooltanii asifachi fiigaa ooltanii hirriba keessan aara galfii isiniif hin goone boqonnaa isiniif hin goone mee hirriba guyyaa 3-4 dhabaati ilaalame yaa jamaa bultii kudhan hirriba yoo dhabdan maraatuu taatanii mee rabbiin subhaanahu wa ta'ala hirriba kana maal goone jedha warri hirriba dhabdan hirribni na raffisuu didan wallahi hatta torbe kana keessa nama lama natti bilbilate tokko bultii 15 hirriba malee rafee naan jette tokko moo waggaa lama guutuu hirriba rafne mee quraanuma rabbii kana narratti qaree jedhee na bilbile rakkina namni hirriba dhabuu keessa bee namni mana yaalaa jarri hin deemin hin jiru jechuudha wanni inni irra naannee birrii jarri ittiin fixiin hin jiru jarri kun jechuudha rabbiin subhaanahu wa ta'ala warri nagaa isinii kennee nagaadhaan rafaa jirtan aafiyaa keessan argattanii waja'alnaa nawmakum subaata hirriba keessan guyyaa dadhabaa ooltanii boqonnaa isiniif taasisnedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala rabbiin guyyaa dadhabaa oolte halkan hirriba ati raftu inni kaan qoricha fudhatee kan hin rafne kan ati nagaa keetti raftu akka walii galaatti ilma namaatiif rabbiin subhaanahu wa ta'ala hirriba kan nagaa sii godhee itti boqonnaa sii taasise maaliif rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka badii dalagduufi akka isan gabbarree fi akka waa biraa jala deemtuu fi laa wanni inni sii gochaan jira siin jedhu kun waan inni sii godhu kana laalteeti rabbii kana naa godheef maal gochuun qaba akka ofiin jettuufi malee waan inni sii godhe qofa agartee alhamdulillah jettee kateessu qofa osoo hin taane waan rabbiin subhaanahu wa ta'ala sii godhe kana maan naa godhe laata rabbiin wanni inni sii raawwate wanni inni sii godhe kana laalteeti rabbii keetiif ammoo isa afaaniin qofa osoo hin taane gochaan rabbii kee subhaanahu wa ta'ala waan inni itti si ajaje akka ati hojjettuufidha jechuudha itti aansee maal jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala وجعلنا الليل لباسا هل كانوا ويا ألفي قد الدماء والتاني افتني قافس قلقل يفتن افتا سنيفين قوني هل كان افتا سنيفين قوني هل كان رفو كيسن قفو سون تاني هربا سرفتن كان الران كان اسناقو قوال كان ربي سبحانه وتعالى سنيفين تاسسني كان جتشون كان الكان سبحانه وتعالى اتلابتن ديم سرا في جراتي مالف جنان قويا ربي سبحانه وتعالى وجعلنا النهار معاشا قويا كيسن أكيسن كيسو جدتن أكاسي وشفينا رزقي كيسن بربادتن خيري هنداك كيسن قرأتني في أكجرين كيسن التين أوفتن قويا اسني قوني حل كان إلا كما كان أمو أكيسن أبتن اسني في قوني جر حل كان كيسن جر ربي سبحانه وتعالى اتيانسي مال جرا وبنينا فوقكم 7 شدادا أبو اسنما قدا كانوا مليهم تنجروا في جتن قافا كان قرأنا مليهم تنجروا كان الرادي بي قاف جدنا مليهم وانت تكونجروا ديسي قافا سين جدن اوف مليكا جد تكون مي اوما ربي سبحانه وتعالى اومي كان كيست افضالي ربي سبحانه وتعالى سينس اوميكي انا مليهم جرو كانت جد كان نماني مليهم جرو جد تكو يو بشان ما إلاندي كان سدر بطن اللي كان الراحة فولا هندن ديني كان ربي سبحانه وتعالى اوما ان اومي ربي اكمكتي لالمه وبنينا فوقكم 7 شدادا قرراكي سنتبر تجمو سمي تربان ربي سبحانه وتعالى أمني جرى سنين جدا سمي أمي كان وقرر سرتك دي قديسة قد سجفاك وني جلاباتو تقول أهن جرتو جتشورا چما أكسي سر أمي ربي سبحانه وتعالى سمي أكسي كان أمي كان إساف وانتي مالو سقبر أساف سقدو واني نجر تولي جداني جانا ديمو دا واني إني كان نتيه ماجرو ربي أكامي دان ديتي أكامي كاكابو نتيه ما راجر جتشورا أكس قفامتي ربين كان أميلي وجعلنا سراجا وهاجا سمي أمني كان كيسة مو سمي الدنيا كان رتم مو إفا أكان إفتو أدو إسني فينقوني ربين سبحانه وتعالى إفا أكان إفتو إسني فين تاسبني سمي كان قوني كاني قويا كان أوتو إتوبيان جدين أمريكان جدين أوتو إسان جدين الدنيا قوتو راف كان إفسيتو إفسا كان هنقوني نتي سمي كان كيسة ربين سبحانه وتعالى هنا عم ربي سبحانه وتعالى نقول إذا جراجة شورا كان قفا يوسون تانمو وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا ربي سبحانه وتعالى أقسم مو قوم جتشون أفانو رمفاتي دوميسا درب دو تاتي الرات ربي سبحانه وتعالى that means دوميسا of كيساتي بشان قبت كيساتي بشان أكان قد ننقلو ربي سبحانه وتعالى إسني فين تاسسني بشان يا ربي بوسي جتني قافا سيتي قوغني دفتو هنجين نفتو دعائي قوتن إنيوف قوتن ربي سبحانه وتعالى باتني دعائي قوت أمامتي إني مسيدك ومسيدك يسد أبتي دعائي قوت إكراتو بشان بدي جنام بشان كون إسادوفا بشان الرم بدي جنام بشان كون إسادوفا
kan ummanni gadi ba'ee akka aadaattuu yaa waaqa jedhee gadi ba'ee kadhatu bishaan kun eessaa dhufa? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaati duumessa samii keessa jirturraati kan isiniif roobsise anaadhaa miti ana kan isiniif roobsise nun jechuu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaati. Maaliif yoo kan roobsise cal jedheeruma ittiin isin tortorsuu qofaaf osoo hin taane Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa linukhrija bihi habban wa nabaata. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bishaan miidhaa isiniif roobsisnu kana keessaati ammoo habban wa nabaata wanta firaafirii yookiin fuduraalee garaa lafa keessaa kan isin nyaattanii ittiin jiraattan wanta isin qotattanii ittiin jiraattan isinii gochuudhaaf samii keessaati gadi bishaan isiniif buufne. Hatta wallahi biyyoonni guguddatan yoo bishaan bokkaan hin jirtu taate jiraachuu akka hin dandeenye beektanii? Lafa keessaa gadi ol bahee biqilee nyaachuu baannaan akka addunyaan kun baddu beektanii? Addunyaa kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bishaan roobsisee bishaan sanaan namoonni fayyadamaa jiran waan nyaattuuf waan garaagaraa akka sana keessaadha godhattuuf jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kana qofa illee osoo hin taane wantoota biqiltuu garaagaraa dameen ishee wal keessa galtu jannaatiin alfaafa jechuun jannaa yookiin hadiiqaa yookaan immoo biqiltuu garaagaraa kan dameen ishee wal keessa galtuu taate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isiniif tolcheedhaa jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bishaan kana waan baay'ee ni'maa isin irratti ooleedhaa jira. Egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee nuuf oole gaa sila jalqaba waa'ee warra qiyaamaadhaa nutti hime qiyaamaarraa wal gaafatti warroonni qiyaamaatti hin amanne hedduu jirtu mushrikoonni kaafiroonni sana nutti hime kee amma immoo tola nu oole nutti hime kana isiniif hin goone kana isiniif hin goone kana isiniif hin goone gooteetta. Egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala erga haasaa kanatti maa ooleeti qaxxitaa dhufee bar Rabbiin waa'ee qiyaamaarraati wal gaafataa jirti jarri kun naam jedhee kee waan sana itti himne ni'maa isaa tola isaa itti hime. Maaliif jennaani ilmi namaa kun waan ofii godhameefi tokko tola oolameef tokko gaafa hin jedhu laphee isaa banee si dhaggeeffata gaafa achi immoo ergaa waa itti himte hin liqimsata jechuudha achumaan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkaataa fayyadama isaa keessatti gurra kee as qabedhee waa'ee haasaa dubbii jarroonni irraa wal gaafatan sana warri irraa wal dhaban erga dubbate booddee tola isaaniif oole ilma namaa kanaa dubbateeti maal jedhe inna yawmal fasli kaana miiqaata. Bar guyyaan namoota adda baastu kun yookaan guyyaan qiyaamaa kun kaana miiqaata murtooftuu waan hin hafnedha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa ishee murteessee guyyaan sun dhufuudhaaf jirtudha. Guyyaan qiyaamaa kun hin dhufti jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inna yawmal fasli guyyaan gargar baafamtu haqaa fi baaxilli gaafa kuffaarrii fi munaafiqnii fi muslimni gargar baafamu guyyaan sun guyyaa murtooftuudha hin dhuftedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. إن يوم الفصل كان ميقاتا وفتحت السماء أمو وفتحت السماء سمين كن اللين بنمتي سبحان الله نمونا كتلالو سمين كن أما بري قبدي بلبل قبدي إنسان متي وفتحت السماء بلبل لهم بنمتي لا مالي بنمتي بلبل ليو جنان سبب إيشان التين بنمتو في سبب ملائكون التين بؤني في يوكام ملائكون التين قدبون كرا بلبل بنمتو بوتي يشون ملائكون سمي كيس جرتو كرا كمين بوتي. ربي سبحانه وتعالى وفتحت السماء فكانت أبوابا سمينكم بنمتدا برين شيء أفتاتي ربي سبحانه وتعالى يمكن برين شيء أف كان قد أمتدا ربي سبحانه وتعالى ملائكون كرايتين إسان بؤن إسان إفتاتي ساجد شورا وسيرت الجبال إيجا سيرت الجبال تلوان كن وريها تلونا سين سوتشو مال تطبقنا أسرع كاسا كان إسين جنو كن قويات تل قياما كوني قويان قياما كن gaafa tabboonni kun asii kaafamanii deemanidha. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kal'inil maanfuush jedhe. Wanni kun tulluun kun samii keessa akka jibrii yookiin jirbii fo'aman beektu gaabiin irraa hojjettu akka sana salphattee samii keessadha olii gaffacaati guyyaa qiyaamaa san jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee cimina guyyaa qiyaamaa gaafa nutti himu samiiwwan akka banamtu tulluun nuti ammoo yookiin gaarreewwan nuti har'a ilaalaa jirru gaarreewwan keessumaa warri agarre warri gara makkaa kana jirtan gaarreewwan asii walitti qabatee gara Uhud fa'aa osoo argitaniiti kan walitti qabatee naanna'ee makkaa sana keessa jiru san jechuudha. Gaarree kana maaltu buqqisa maaltu qoffora jedhamu kana guyyaa qiyaamaa akka jirbiidha samii keessa olii gakkaati jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Samii keessa ol kaati nuun jedha. وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا. إيجا إرجع كنا نتيمة بودة جهنمني كيلادا جهنمني كيلادا وانت ردا بارتون جرت بكنا من تديبتو هندو نمن هندم تأجتي والجيسي
إن جهنم كانت مرصادا جهنمني كلا وان أكته هندمتو ورّي بدي وجهته هندمتو ورّي هالرئيسي جدامنا نيسودان الرافق قد النان ديدان كان أكاني كلا سنرتي والقهاني دا بكا أما حدتون قابا ديمتو تفتشني كرارت وفيت تفتشمو بيا كيسا موتمان قابا تشم أجتو هندو كبان تيميم جهنم نكون أكا كلاتي هرا سربان نقفتين جنان كان أتعالى أولتو لكي أكاسين قد إنسر ريمتي جنان كان أكا ورباد ديتا أولتو لكي أفت أكان سيكاب أفتيا سران بهين جنان لكي ركونا هنك أبو جتي كان تفتات أجرتو تولي حاسانا تاسفتو سري دامتي وتحسبونه حينا وهو عند الله عظيم حسان دبي كرا ربا كرا بو اسنتك وسيتني يا دم ملي ربي سبحانه وتعالى برتي حسان اسناسفتن قدادا وفي قدا جنان كلا لك بور من كمنو جتني ورد الدني دبتن كلان جهنم نقب بايد اجرا وان درب مودامتي جتشو جرا ربي سبحانه وتعالى كلا دا جهنم وان درب مودامتي اكبر باد وانا راسفته وان برباد دلته وان كيس دربيتو سونتاني جهنم نقب بايد اجرا هر أما جهنم جرتو سنة غافة سنتماني أكلا يوتلالينا أبو ربين صداء وان كان نقول إنام جنان نمني سيدا قوتو كنجرو ربين صداء الرجي حرام دا كفري دا هندامينا شركي دا جنان نمني سيدا قوتو كنجرو سبحان الله نما قرآن ما قسمت تسم جري قرآن ما قرأوا فا هي كقرآن كان بيغن الجرام قرآن ما كان قرأوا نما كسيفا تشدي من بيكان حفظير قرآن حفظ القرآن هي كقرآن قرون بيكو أكيد بيكو otoo hiika quraanaa beeke bakka irrachaa dhaqee dhaabbatu warra akkasiifaan arga dhiirummaa itti fakkaatu achi deemuun rabbiin sodaadhaa shirkiidha waa takka namni gurra sii kennu hin jiru rabbiin sodaadhaa dhiisa namni gurra sii kennu tokko hin jiru rabbiin sodaadhaa haqa namni sitti dubbatu inni haqa waan dirqama irra jiru sirra geessisu malee inni si dirqisiisaadhaa miti fadhakkir yaadachiisa ati dirqisiisaadhaa miti rabbiin sodaadhaa irrachan deeminaa rabbiin sodaadhaa kanan godhina rabbiin sodaadhaa irraa dhorkama cirraasha muuziqaan fa halaala kan jedhaa jiran waggaa meeqa dura akkasuma jedhanii nama sheekii wayitu maal godha beektu otoo sirba dhaggeeffatu bilbila natti dawwale ndee maal taatee dheen akkuma darasaa wayiiti sheekis hin jennu darasaa duriyyee wayiiti maal sheekii maal taatee naanin abboo sheekileen halaala nuun goone sirba jedha subhaanallah bilbilee eshfiik jennaanin abboo sheekileen halaala nuun goone siin jedha duriye mandara keessa halaala maal sii goote sirba innu bar lakki haraama sirbi jedhee nama mormaa ture bar namni mti amma akkas naan jedhu kun akkam sirba halaala abbaan fedhe yoo haasofte akkam halaala jette sirba rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti haraama jedhe saniif guyyaan qiyaamaa kun keellaa beekaa fi wallaalaallee isa ergaan geefillee isan geenyallee hunda guyyaa itti qabdudha jechuudha saniifu guyyaa qiyaamaan kun dhufu jirti ofee gadhaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan isinitti maaru kun waan taphaadhaa miti wanni isinitti maa jiru jechuudha lixaaqiina ma'aaba warra jallattootaaf immoo itti deebii isaanii jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala naam jallattoota malee warri rabbiif jecha jiraatan warri karaa irra dhaabbatan gara kanan dhufani garuu warra jallattootaaf lixaaqiina warra jallattootaatiif ma'aaba itti deebii isaaniiti jahannamni kun abboo irraa dhaabbadhu jennaan otuma dhaga'u abboo nu dhiisi kan siin jedhu irraa dhaabbadhu jennaan lakki abboo kan siin jedhu nama wayitu dheengaddaa intalli tokko subhaanallah maashaallah akka malee malkiidhaa qabdi wanni itti hafe tokko hin jiru ni'maan rabbi isiniif oole kan dhaggeeffadhaa akka malee uumaashi rabbiin tolcheera walumaa galatti ilma namaa laqad khalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhugumaan jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana uumaa isaanii bareechinee uumnee jedha uumaan ilma namaa hunduu bareedaadha tuma ta'ee jiru intala takka akkaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala tolchee dhuume wayitiin nama wayii biratti dhaqee arge gaafa jalqabaa takkaa ol jedhee laallee gaafa lammaffaas ol jedhee intala sana laalle wallaahi isiniin jedhe Itoophiyaattidha ol jedhee laalle gaafa sadaffaa dhufee waa'ee ishiinatti mee jennaan ol jedhee guyyaa takka laale sanuu al tokko qofa laale san booda tiiktook ishii gaafa naa kennee laalu wallahi gochi TikTok irra isheen olu taaltee gad utaaltu uffata isheen uffattu jechuudha. Uffata isheen uffattee akka barbaadde olu taaltee akka barbaadde taatu wallahi itti deebiin rabbi subhaanahu wa ta'ala bira jira hin beektitee hin beektu rabbi naa beeku. Obboleessa kiyya jedheen namni sun nama qaree nama bara jedha namnani waa'ee ishiinatti mee na agarsiise. Maaliif cal jettee ilaaltee jedheen mucaan kun bar hin beekti warra qareedha
mee tokkicha waxaatummaa koo kana haa dabarsu xinnoo ishii fakkaa jedha jedheeni. Subhaanaka rabbi, subhaanaka rabbi. Waxaatummaa kana mee dhuguma keessa dabarraaf hin dabarru waan namni beeku jira? Har'a duutaa bor duutaa kee beektaa? Har'a utuu taaltu duutaa waan beektaa? Ciistee ka'uu kee beektaa? Waxaatummaa kee kamitti fayyadamta? Haqiiqaa isinitti immoo wallaahi wanti umrii kiyya keessatti gammadu keessaati umrii dargaggummaa koo keessatti waa gochuu dhiisuu kooti. Wanti itti gaabbu tokko hin jiru dargaggummaa kiyya keessatti. Waan takka gammadaan jiraadha jechuudha. Maaliif jennaani umrii dargaggummaa keessatti ture namni waan baay'ee kaballeessu. That means waggaa 18 haga 25tti haga kana 28tti waan baay'ee balleessa namni. Mee dargaggummaa koo isaan deezanaa libalnaan jettee maalitti zanaa jetti mee? Isa amma deemte waa si gufatee kuftutti moo? Wanti itti zanaa jedhanoo maal argachuuf achirraate? Viyuu namaa malee. Namoonni si ilaaluuf dhiisuu malee wanti ati argattu maaliin TikTok irra? Qullaa kee barbaadde taate asii uffanni akkasitti jiraa? Fuutee wanti kana fuutee xaaxaatti gosa sirba kana mormaan asiin achii utaaltu sirba afaan Oromoo kana. Gaafa isheen asii utaaltu qaamni ishii muluu akka surgufama. Obboleessa kee yoo dandeesse gorsi intala kana jedheen. Yoo jaarsa ta'e jaarsi intala kana utuu isheen booda keessa jiraatte qofforee dhaqee ishee fuudhuudhaa danda'a. Akka malkii ishiitti. Wallaahi isiniin jedha. Bakka isheen jirtutti qofforee achi keessaa dhaqee barbaaddatee fuudhaa wallaahi. Akka isheen amma jirtutti garuu yoo tisiisa akka ishii ta'e malee namni dhaqee fuudhu hin jiru. Tisiisa akka ishii yoo hin taane namni dhaqee ishee faana cimdii ta'u tokko hin jiru. Nama yookaan isheetti fayyadamee bareedina isheetti fayyadamee dhiisu. Yookaan nama gizeedhaaf ishee barbaade achitti ishee gatu cuunfee gadi ishee darbatu taate malee namni jireenya dhugaadhaaf bultii gaarii barbaadu intala kana hin barbaadu. Osoo har'a toobbattee rabbi deebite wallaahi iddoo barbaadeeti namni qofforee ishee baasa. Naamana. Soo maal isiniin jechuu barbaade? Bareedee rabbi sii kenne kanaatiin wanni ati gootu tokko hin jiru asirra utaaluudhaan akka barbaadde gochuudhaan. Bareedee rabbi sii kenne kana borsirraa fudhata bar. Borsirraa fudhata. Addunyaa tarra qaba jechaa jirtu kana Rabbiin al tokkotti fixeensa ishee taasisa bar. Fixeensa ishee taasisa. Wannumti nuti malkii keenya agarsiisachuudhaaf utaallu qullaa dhaabbannu maali? Uffannaan ati uffattu akka waan hin qaama ishee keessaan argaa jiruuti bar. Waa akka waan uffata qaama isheetti naannessite hodhisiifatte wayiitti asitti kun akkatti naa hodhamu asitti naa hodhamu asitti naa hodhamu akkatti asirratti kan bahan maal jechuudha. Heerumoo ta'e dhiiratu sin barbaaddata malee isin miti ka barbaadu. Dhiirri immoo gaafa si barbaadu TikTok irraa sin barbaaddatu. Dhiirri karaa firaa dhufee si gaafatata, karaa hiriyaa si gaafatata. Mana keessa argamtu illee dubarri TikTok irraan argamtu. Dhageessanii? Dubarri kan isheen argamtu mana keessaati. TikTok irraa dubarri bultiidhaaf taatu hin argamtu. Tole? Kana jechuun kan barumsa gadhiisu, kan waa barsiisu jechuu osoo hin taane dubartii asirraa akka barbaadde utaaltee gad dhaabbattu namni bultiidhaaf isheen barbaadu. Dubartii mana keessa jirti. Maal eegdi asirraati? Maal sirbiti? Maal borri ijoollee akkaminaa dha'uudhaaf asirra sirbiti? Kan dhiirri abbaa barbaade asirra fe'adha ishee ilaalee akka barbaade dhiirri ija isaatiin waan fedhe ishee wanna jedhe dhimmaannaa gooti kan akkasiidha. Garuu namoonni waan akkasii gochaa jirru yoo jiraate toobbannee rabbitti haa deebinu. Kun duniyaa fi akhiraa ofii balleessu. Jalqaba duniyaa ofii irratti bultilee argadhootti namni nagaa akka kee kan akka kee yoo ta'e nagaa malee nagaan siin dhufu. Lammaffaa qullaa akkasitti gaafaati qirtsii kee akka uffata ofirratti hodhisiiste wayitti dhaabbattu ija namaarra buute ati jechuudha. Inni akka kee qaama akkasii hin qabne hizdiin silaalee. Inni immoo iji isaa rakkoo qabu dhukkuba. Kunoo waggaa lama akkasii taane waggaa tokko akkas na cinqa maaloon godha hojiin hojjedhu. Akkamitti hojjetta ree hojii? Hojii akkamitti hojjetta? Hin hojjettu. Saniif of eeggadhaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni inni tola si uume ilma namaa haala gaariidhaan uumne jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si sataree si uume sataradhu siin jechuudha barbaada. Kanaafutu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? Lixxaaqiina ma'aaba. Jahannamni kun warra jal'atoodhaaf itti deebiidha jedha. Jal'inni kana caalu hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergama Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi maal jedhe? Dhaqiti mu'mintootaa fi dubartoota keetiin yudniina alayhinna min jalaabibihinna uffannaa isaanii gaararraa hamma godaatti shallamatanii guutuu haa uffatani jedhee ajajeedhe lakkii qur'aana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ifaan ifatti nutti hime walaa yubdiina ziinatahunna bareedina isaaniitii ormatti gadi baasanii hin mul'isiin jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala
kan dubbate lakki bareedinni abbaa manaa kooti osoo hin taane warra anaaf halaalan taaneef ta'a jettee kana sirbaate jallinni kana caale jira. Rabbiin akkas godhe naan lakki jedhee rabbi jiru lixaaqiina ma'aaba jal'attoota akkatiitiif jahannamni itti deebii isaaniiti rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sirba har'a ittiin asirra gulufaa jirtu qullaa har'a ittiin dhaabataa jirtu namni intalli kun intala akkasii turte namni sheeriitti sii godha malee gaafa namni du'u namni ajaa'iba yeroo ammaati fooloowersiin kee guddata. Wanti hundumtuu hin guddata jechuudha. Viyuun kee illee hin guddata gaafa duutu jechuudha. Sharrii qabaannaan sharriidhuma keessi faana guddata. Yoo kheyrii taate yoo Allah yarhamaha intalli kun intala gaarii turte rabbii ishee rahmatu kheyriidhaan namni illee achirraa waalaaleedhaa of wanna jechaa deema. Abboo ammallee warra kheyrii hojjete rabbiin isaanaa rahmatu. Warra jal'atee jiru immoo rabbiin isaanaa deebisu. So rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedhaa laa yadhuquuna fiihaa bardan walaa sharaaba. Warri guyyaa qiyaamaatu jira dhiisa rabbitti waan sharrakiina dhugaadhaan ka gabbaramu rabbi tokkicha malee hin jiru. Rabbi isa dhugaa sana sasamii fi dachii uume isa akkatti si bareeche si tolche isa halkan keessa kan raftuu fi kan irra boqonnaatti godhattu guyyaa immoo keessa hojjetattee jiraattu si godhe kan isa tokkicha malee hin gabbarina isa malee dhugaadhaan ka gabbaramu hin jiru. Ilma namaatiif hin sagadina hin gugguufina. Ilmi namaa namuma waaqa ta'uudhaan hin danda'u. Waaqni waaquma namallee ta'uu hin danda'u jedhameedha jennaan lakki warra jedhu lakki ammallee koottaa rabbi biratti ekeleen na gargaara sheek ekelee biran deema. Lakki kuno ekeleen akkas naa godha qabrii abbaa ekelee irran deema lakki karaa isaaniitiin rabbi akkas naa godha jennaan lakki dhiisaa waan kun hin taatu shirkiidha jennaan warra didaa jiruuf otoodha waamtanii isinin dhaga'ani otoo dhaga'anii waa isinii gochuu hin danda'an jedhe rabbi quraana keessatti warra dubbate warra du'an sanatti tawassulan godhatiinaa jedhamnaan lakki ilma namaa yesuusii kanan gabbariinaa jennaan lakki shirkii kanan dhaqinaa dhiisaa irracha kanan deeminaa jennaan lakki bakka sirbitti caffaramuun dhaabbatiinaa jennaan bara duratti sirbaanii uummanni konfiraansii godhee biyya toohinni keessa hin jirree fi quraanni baran baratamne keessatti uummanni konfiraansii godhu yeroo ammaa konfiraansii sirbaatiin konfiraansii moo maal jettanii konfiraansii noo maal jettuun beekon yeroo itti bar nama affeerree sirbaaf akka sirbamu taasisu keessa jirra. Dubartiin fuuldura dhaabbattee gootee dhiira dhungattu keessa jirran bakka sirbaatti. Hamma beeksisa konsertii tane hamma beeksisa qabdi intalli kun abbaa manaa qabdi kan baatee zafaanyinaa dhungattu. Wallaahi dhiirri ati dubartiin gadi baatee dhiira ajnabii sii dhungattee deebite ati wajjin bulta taanaan والله ربي سيباري سمان dubartii konfiraansii gadi baatee si shubbishaa olte ol sitti galtu dana garuu dhiirri tokko jaartii isaa fudhatee wajjiniin sirbu baay'een argina. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Ceebii ta'eera bar sirbi unkaan gadi baatee shubbisuu miti dhaggeeffachuun ceebiidha. Bara itti qur'aana baranne moo bara itti sunnaa ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam itti barachaa hubachaa jirrutti moo akkamitti bara dhagaatti duubatti deebina. Akkami bara dhagaa duubatti deebi'ama. Rabbiin isna qajeeshu. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra akkasiitiin maal jedha laa yadhuquuna fiihaa bardan walaa sharaaba. Jarra akkasii kun warroonni Rabbi malee kan biraan gabbariinaa jennaan bakka shirkii naqinaa irracha jennaan lakki qullaan deeminaa Rabbiin orkeera jennaan ilma namaatiif hin sagadiinaa jennaan warroonni didan jaraa fin jiru laa yadhuquuna jarri hin qammasanii bardan walaa sharaaba waan bishaan qorraatee fi waan dhugamu tokko hin argani jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin jiru wanta akkasii maal malee jennaan illaa hamiiman wa ghassaaqa na'uudhu billah kan jaraaf qophaa'e kun illaa hamiiman bishaan gubduu taate har'a bishaan xiqqoo aduu keessa yoo fuutee asirratti naqxe gubaasa dandeessa bishaan danfaa taate bishaan danfe shaayii keessaa sitti nam'ee fuula keetti nam'ee naa'u fuulli koo na bade jettee fuulli kan sitti balaa ishee hin jiru. Asiiditti faca'eenaan fuulli kan akkasitti walitti gubate hin jiru. Bishaan kana keessa akkam ta'uuf jirta. Maal maleena wagassaaqa kana qofa seetanii malaa warra jahannama malaa asiin gubatee keessaa yaa'u kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sana isaan obaasa. Dhugaatiin warra har'a of boonsanii dhiisaa irraa deebi'a jennaan didaniiti hin taatu bakka haraamaa bakka hin taane dhaabbatinaa warra jennaan didanii dhugaatii
malaa warra qiyaamaa keessaa gubatu sanuma tachi fuudhamee isaanumaaf kennama san dhuga gaafa inni dheebatu hoodhu isa kana dhugeedhamiin malaa xiraa'aa kan akkasiidhaa dhuga jechuudha. Rabbiin maatiksu kunoo maalinni jennaan jazaa'an wifaaqa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jazaa madaalawaa ta'e isaaniif kenne. Rabbiin adlii Rabbiin dalaguudhaan Rabbiin nama miidhu miti dhiisaa jennaan warra didan kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jazaa isaanii madaalawaa kan ta'e isaaniif kennaa jedha. Maaliif ree? Sababni isaa innahum jarroonni kun warri amma malaa xiraawaa kana dhuganii fi bishaan gubaa kana dhugaa jiranii kaanuu ni turanii laa yarjuuna hisaabaa guyyaa qiyaamaa har'a itti sii jira of eeggadhu guyyaan kun guyyaan itti namni gubatu guyyaa itti jahannama seenamu guyyaa fuula Rabbii dhaabbachuuf deemtutu jira of eeggadhaa jennaan laa yarjuuna hisaabaa guyyaa akkasii kana warra sodaachuu dideedhuma wanjala kana daffaraadhaa ture jechuu beeytee asii gaafa itti moo dhaggeeffataa olee warra gadi baheedhaan moo dagatu san jechu gaafa hojjetu maa kan hin yaadan laa yarjuuna hisaaba guyyaa qiyaamaa kana warra hin sodaanne wakadhabuu biaayaatinaa kidhaaba aayaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbate kana warra kijibsiisedha. Aayaan kun maalinni jennaan lakki jilbaaba kee uffadhu jennaan lakki Rabbiin sirriin dubbanne dhee warra kijibsiisedha. Lakki ziinaa kee bareedina kee namatti mul'isiin jennaan warra didee abbaa manaa keetiif qomana lakki Rabbiin sirriin dubbanne anatu sirriidha jedhee warra akkatti qullaa fiigu jechuudha. Lakki bakka shirkii naqiin sirrii miti shirkiidha irreechi jennaan warra didee bakka irreechaa dhaabbate kana jechuudha. Beektee كيت ربي سبحانه وتعالى كي يسارن لك إلمنا ماتي في سجدينا يسوع إلمنا ماتي مريم اللي انت لنا ماتي كنافو جرى كنا سجدينا جنا لك نوتي إساسا كينيا نواجه أيديولوجينا ما ملء كربي سبحانه وتعالى إني نؤمن وجدرا هنديم نورجل وكنا يجوا وكذبوا نكجيب سيساني كذابة كيت ربي سبحانه وتعالى قرآن ربي كنا كجيب سيساني جرى ربي سبحانه وتعالى سبب نجر تجوبتني كنافدا كنافو فذوقوا جرى مكاجوياك يا مسنا فذوقوا قمسا جهنم كنا فلن نزيدكم إسني وانت دبلو تكونجرو إلا عذاب جهنم gubaalaa leessaa kana malee wanti isiniif dabalamu wanti isiniif kennamu tokko hin jiru sanuma dhugaa qammasa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fadhuuqu falan naziidakum illaa عذابا gubaa sana abidda sana malee wanti biraadhaan hin jiru sanuma qammasa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra Rabbiin didee kaafa kana dubbateedha jedhu warra Rabbii ajajame yoo maal qopheesse jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala inna lilmuttaqiina mafaaza warri muttaqoota warri Rabbiin sodaatan muttaqi jechuun yookiin immoo sodaa kun jechuun akka nama jedhan ulamaa'onni qoreerra ejjechuuf jecha gaafa qoraattii waraanuuf jedhu sodaatu kanatti warra Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jedhe sana sodaachuu warra Rabbiin sodaatan dhiisi jennaan kan dhiisan hojjedhu jennaan kan hojjetan waqtii salaata isaanii shanan kan eeggatanii salaatan quraana qara'anii kan du'aa'ii godhan haqa abbaa manaa isaanii warra eeggatan laal haqa abbaa manaa isaanii warra eeggatan haqa haadhaaf abbaa warra eeggatan ورب سبحانه وتعالى اتأجج هند والرجلا أمانة رب نركي إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها أمانة رب صلاة نكن ور صلاة أمانة رب سبحانه وتعالى ما تنكن والرجل مانقاتا أمانة من نتكن تبجت ور ديبسا ور رب صداتو تان ور رب ملكا برادان قبر رسنا للمتقين مفازا جراه ملكي تجر رب سبحانه وتعالى ور ملكا ور رب هو تاسس warra amaanaa nutti kenne monda galmaangaatu rabbiin waa taasisu warra isa sodaatu jedhame irraati rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa taasisu warra hofkolan milkaawan jedhaman irraati rabbiin waa taasisu inna lilmuttaqiina mafaaza warri rabbiin isaanii sodaatanii waan rabbiin isaan orkirraa dhorkamanii sirba otuma jaallatanii otuma utaaluun isaanii bareedu otoo hiriyaanshii biraa akka barbaadde utaaltu otoo hiriyaanshii biraa dhiistee quraana wanti jettuuti otoo hiriyaanshii sirba akkam caffarsiisee gaafa wanti jedhu dhaggeeffattu lakki rabbiin immoo na ajajeerattee of eessintalli quraana banattee teessee qaraatu bar jahannamni jannanis akkasumaan bar makiinaa tokko keessa taa'ee tokko gurratti sirba kaatee dhaggeeffata tokko moo quraana rabbii qara tokko mana keessa tokko keessa taa'ee dhaabbatee cafaraadhaa oola inni tokko moo taa'ee quraana rabbiidhaa qara inni kun waqta salaataa dhiisee waan biraadhaa haasaa oola isheen kun teessee salaattee quraana ishee qaraatti laal namni bakkuma tokko taa'eeti gabaa tokko irraati jannatas jahannamatas nagadata jechuudha warra isa sodaataniif warra jahannama irraa ربي سبحانه وتعالى إنسان فقيسي والرؤوف كل ربي واتاسيسو جرى كناف مال تجرى حدائق وأعناب أمو أتاكلتي في عنبو تقراقراتو إساني في جرى إني سلا وركان
waan nyaataniif dhugdan hin jiru yoo gubaa taatee fi ammoo malaa malee jedhamanii warra malaa kennamaafi ture osoo hin taane warra kanaaf ammoo atakiltii isaaniif jira, cinabatu keessa jira, waan fedhan nyaatanii waan fedhan waan dhugantu keessa jira. Allahu akbar. waan fedhan achi keessa argatan. وكواعب أترابا أما اللي ورد برتوتا umriin isaanii walqixa taate asitti carraan kee sirra buusee intala adaban qabne rabbi sitti kennuu danda'a. Carraa kee rabbi jedhee intalaati meebi sin gammachiisne wayii amala ishii malee dingata fuulli kun fokkistuu akkasii wayii sii kennuu danda'a. Laal intala meebi hojjaa hin qabne wayii sitti kennuu danda'a. Ishee hojjaa qabdu argatte ishee hojjaa hin qabne hawwitata. Diimtuu fuute gurraattii hawwitata. Gurraattii fuute adii hawwitata. Waan kana hundumaayyuu kan hin jirre yookiin xiqqoo fuutee taate guddaa fuutee makaakaleenya hawwitata. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan umriin isaaniidha walqixa taate jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra adabatee har'a taa'edhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan akkasii isaaniif qopheessa jedha. Wa ka'san dihaaqaa sila warra malaa dhugaa jedhaman osoo hin taane asitti immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanta dhugaatii inni barbaade kan kaasii yookaan immoo birciqqoo keessa gugguutuu taateetu isaaniif jira jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaniin dubbata. Mee eenyuun keenya waan akkasii argachuudhaaf qophii kan ta'e? Mee eenyuun keenya dubara Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jedhu kana kan argatu eenyu? Jannata Rabbiin jedhu kan argatu eenyu? Ana moo si'i moo eenyu? Nama biraaf jira moo eenyumaafidha? Wallaahi intalli tokko gadda maal naan jetti dawwalte? Yaa obboleessa kiyya dhaggeeffadhu. Yaa obboleessa kiyya dhaggeeffadhu. Yoo jannata Rabbii soo barbaadda taate, jahannama Rabbii moo sodaatta taate, yoo dhuguma obboleettii qabda taate, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haqa dubartii Qur'aana keessa seeraan nutti meedhaa jira. Haqa dubartii seeraan nutti meedhaa jira. Akkaataa itti jiraachisnu nutti meedhaa jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa'aashiruuhunna bilma'ruuf haala gaariin jiraachisaa dubartii keessan jedhe. Wallahi intalli tokko gadda boohaadhaan itti himatte maal jette beektu? Abbaa manaa kiyya jette. Dahee bultii 20 osoo natti hin himin gara biyyaa deeme. Mee ittaqillaa Rabbii keessan sodaadhaati. Rabbii keessan sodaadhaati. Dubartii deesse dhiistee biyya deemuudhaa miti ati. Sanuu otoo itti hin himin haadha manaa kooti nama jettu nama qaama kee tokko akkamitti eessaa akka dhaqxeef akka baate tutti himin akkamitti manaa baata? Unkaan karaa amma kana deemuu mititi manaa baate akkamitti bakka tokko bultatu haadha manaa keetti himin? Mee natti himi? Sagaleen kiyya hin jira abdi? Sirriitti jira ustaaz, sirriitti jira. Mee akkamitti haadha manaadha wajjiniin uffattee bildeebisii tokko keessa ciistee wajjin nyaattee dhugdu otoo ittiin himiin bultii tokko ala bulta. Asii gatee Itoophiyaa dhaqee sanuu nagaan galettee gaggeessitee gayyamanii immoo isa geettime. Deebi'ee gaafa dhufu immoo akka namaatti taqabbalteeni torbee lama fa'a ala bulee dhufa jedhani. Mee maal jettu dhiira akkasii? Intalli kun haqan qabdu? Haqan qabdu? Nyaachistee uffistee obaasu? Wa'aashiruhunna bilma'ruuf haala gaariin jiraachisi kan jedhu kun haqni hin jiru. Intalli kunoo nyaattee hin dhugdu? Bakki isheen galtu kana keessoo dhiirri hin jiru. Intalli kun gaafa ati torbee lama irraa deemtu eessa dhaqxi? Intalli kun boru yookaan Rabbiin hin sodaanne taate. Yoo isheen gaafa ati torbee lama irraa ala turte bakka biraa deemte eenyutu itti gaafatama? Zinaa isheen irra kuftee eenyu gaafatama? Mee natti himi? Eessaa baate eessa jirta jettee kan bilbilteen gaafanne ati abbaa manaadha? Rabbii keessan sodaadha. Warra inna lilmuttaqiina mafaaza jedhamu keessa warra Rabbiin sodaatan warra milkaa'oo keessa galu yoo barbaaddan Rabbii keessan sodaadha. Maaliif fuute reessa immoo? Maaliif fuute? Yookaan kan Rabbiin isheedhaa qabe gaarii wayitti haa heerumtu takkaammoo akka feetetti haa jiraattu maatii ishii wajjiniin. Hin azabina dubara. Hin azabina. Sanuu dhayicha malaayikaa na dhaa jette gaafa achii dhawu. Dhayicha malaayikaa beektanii? Hamma lubbuun kee haa bahutti. Indee torbee lama akkamitti ala teessa jechuun nama dhoofsisa. Indoom isheetu reebuu qaba malee gadi qabe. Too danda'ame
silaa isheetu tumuu qaba ture kan eessaa baate akkuma kana eessa turtee dhufte jedhame gaafatti dubbatamu torbee lama maala bultee eessaa dhufta jedhame na gaafatama dheedhaa namni maali kaatti isheedhaaf maali duriyyummaa akkasii jala akka baatuuf sitti heerumte bar dubartii gaafa sitti dhuftu duriyyummaa akka sala deemtee torbee lama miti bultii tokko alan bullee fi mana godhachuudhaaf kanati mana teessa hiriyaa koo biraan deem hiriyaa keessa kan bira teessaati jaartii mana dhiiftee kophaa ati hiriyaa kee bira deemta hiriyaan kee nasiimoo ishee bira hosii dhaqee akkam goota akkam gochuuf jirta kana nikaa qabadhee reessayyuu naqdu jettee ka biraa barbaacha deemta mootaa maaltu beeka ishi ka biraa fuute yoo jennu torbee lama guutuu jaartii keetti hin deebituma rabbiin nu haa qajeessu wallaahi rabbiin nu haa qajeessu yoon jaallanne nagaadhaan na biraa deemee nikaa keessirraa buusaa wassalaamu alaikum bakka yaa ilmi namaa lama fuuchuu sodaatee taa'anni kun cirraasha dhaqee torbee lama taa'ee dhufa rabbiin isin haa qajeessu wallaahi kanaaf obboleewwan kiyya rabbiin waa inni waa'idi inni nu galaa jiru للطاغين بأبا جدت أكا كيسانيتي في ربنا سبحانه وتعالى وأنا كسي كوبيس إلا يوافي قافت ربي تتوبة تدبي تمالي يوافي قافت ربي تتوبة تدبي تمالي ما الججول وبليتين قبدو منا وبليتين قبدو جزاء من جنس الأمل ربي الدنيا كان رسيدي بسبر وأنا تتبتو كان ها ربين واقجيش سينجلي دا ورا سينجلي في ورا فوده هندتني مجرى ربين هندك ينيو نوا ايغو هندك ينيو هاتكس خاصة ورين فوني سلا ركنا ارجع جرتو كاتال من ما ولغو يو فود اف كوبين تاني فودينا وطاب اتيروم تاني وجني متا ركوب سد ستي دبرتي وطاب اتنيرو مينا مراكو وات ارغه بقى غوغورا كلكم سوي يادو كان دندو مجادين قد وانتي وقا دغدمي سدي دغدماتيروم تيش مانا غدوره سلا نمني وقا دغدما بييبو شتوري بر كنك علي ابن ابي طالب فا حرا وقا دغدمتي غرو اكا جوليت قوتي حاسات دارين حاسات بر نما عمرني سن رجرو نما غوغورا لكم سن نما يادو دندو بقى نما بلتي افنجرات دجو لا لا تتيروما مالتو سنجنكه مالتو سنجك ها غدتو سموسا بالشاتو بقى وفتيتو ما فيلمي لاري مال جدي مچان وفتي وفطره ديمنا بقى وند مسلاچو انده وندنتين وفنا دامتي بر ديروما يود برتي فود برتي بشته قف وندنت هي نو ديرو فتي ديما قرارمه کا گوزه جرا بر ديرو فتي ديما با اجرا ديرا سينسي بوشته ilmoo sirraa godhatee ilmoo saatiif maalan jira ilmoo saatiif nama yaadu yoo taatedha gaaf sanadha dhiira inni gaafa mana isaa bishate dhiira jechuun dhiira dhufatee mangadaarra deemu laalteedhuma dhiira jettee ofitti gashee mataa wajjin dhukkubsata maal sii goonare waa wanti goonu tokko hin jiru qalbii dhumuunu cabee dhiifna kun akkasitti faa dhufnee haasofna malee of eeggadha dubartoonnis kil isin godheedhuma kanaatiif abbaan isinii maratte dhiistaniiti utaaltanii waan ijaan argitan wayitti seentu of eeggadha ilaalladha har'a qofa simmeetii keessa ilaalina dubartoonnis simmeetii keessan qofa miti har'a jaallattee boroo maaltu natti dhufa intala kana jaalladhe maaltu ta'a namicha kana hon jaalladhe mucaa kana hon jaalladhe akkam ta'a na bushuu danda'a hojjechuu danda'a itti gaafatamummaa fudhachuu danda'a ilmoon bar'ashuu ana wajjin rakkatamu maatii koo gal sababaati utaaltee dhaqxetti maatii keetti gashitee meeqatu itti rakkataa jira waliin beeknu ilmoo asiddeessee maatii kee gashitee wajjin rakkataa jirtu maatiin kee rakkataa jirti haadha kee sana rakkatteen dadhabne sana rakkisuun jirtanii isin maal kolfamu waan kolfamu miti hin kolfina dubarroonnis walaa dhiironni hin kolfina waan kolfamu miti kun waan kolfamu miti
yeroo amma itti jireenyi babbadaa jiru bar, yeroo itti dubartiin dhiiga bu'aa jirtu bar, ofii harka ishiitiin jazaa harka ishii argattee dhiiga bu'aa jirti bar. Of qopheessaa, eenyutti neeruma jedha, eenyuun naa ta'a jedha. Maatii kooti kabaja qabamuun qabu jedha. Namni maatii kee siif hin kabajne siif maal sii godha? Wallahi kabaja maatii keessa bee namni assalaamu alaikum jedheefaa kan ittiin taasa'uu kan itti ulfaatu jira bara. Wallahi ani maatii haadha manaa kiyya kabaja keessa bee salaamataa fi nagaa qofa waan biraatti hin takkaa dubbadheen beeku. Kabaja isaaniif qabu jechuudha. Takka hammanuma mooda waleedhuma iyyuu moo nagaa kan hin gaafanne jaa abbaa manaa maali ture? Kanaaf ofii keessanii bakka hin taane deemtaniiti deebitaniiti abbaa manaa kota akkasina godha. Abbaan manaa kee maal si godhe reessitoo gaafa deemtu laallattee hin deemne sila haadhaaf abbaa kee si ilaala, warra biyyaa si ilaala, warra ollaa si ilaalaa ture sila akka itti ilaalan heerumsiisu biyyatti. Sinii galee silaa warra ollaa fi maatiitu laalchisee wanneedha. Asitti immoo ofiiti zamanni ta'e dubaran laallata. Ishee dhaatee taanaan abbaa ishee dawwaltee waan akkas akkasii argadheera abbaa kiyya jettiin. Nakkisii ta'e raaree naateera. Maal godhere abbaan kee bakka hin sodaatalan. Hin sodaate abbaan kee zinaa irratti kufti jedhee sodaateeti bakka waan ati jaallatte moo siin jedha. Intala kun as kaffa'u siin jedheeti bakka siin jedha abbaan kiyya. Maraxattee qopheessitee ofii kee dhaqxe jechuudha. Abbaan kee zinaa irratti kufin jedhee si eeyyame malee akka jaallatee siin eeyyamne beektaa miti. Jaallatee gammadee siin eeyyamne. Garuu yoon har'a dide intalli kun akka waan wal bira jirtaniif atti faa gaafatti naasontantu jira. Wal bira teessaniif haa gaafatti dawwaltantu jira. Maal gochaatti dawwalta reessi dhaqxee bira teesse. Silaa jalqabumadhaa yookiin obboleessa kee ilaalchifatta yookaan fira kee ilaalchifatta yookaan maatii keetti siif hima tokko keessaa tokko dubartii tokko fuuchuudhaaf. Jaallattee erga xumurte booddee abbaa kee dawwalte dhiisoo siin jedhamaa baasuma maal ni kaadhuma qofa akka hidhuuf barkarate dawwaltu malee akka inni yoo dide nan dhiisa jetteen akka hin dawwalle beekamaadha kun. Abbaan kun lakkinaan jaallanne na dide akka isaan hin jenne nan beeka. Kanati dawwaltuuf ni kaadhuma qofaa godhu bakka dirqama isaayyuu abbaan kiyyan kenna maaliif zinaa irratti kufti naan jedhee na kenna. Shira ofirratti hojjetaa jirta. Gaafa inni dhaqee achi ol si dhiitee lafaan si gombise akkasan jetteetti. Waxata akka kee bira dhaqxee kaate. Nuti qalbiin nu dhukkubee gaafa dhuftee boosu qalbiin nu dhukkuba. Si faana boonya silkii kee teenye maal goona re? Silaa kaballeesse si. Nama cinqitanii lafa cinqitanii ofis warra cinqitan ilaalladhaati heeruma. Ilaalladhaa heeruma. Tole? Rabbiin isin haa qajeeshu. Dhiironni keenyallee hamma dandeessan tokko bushachuudhaaf ittiin jireenya keessan waan gootan kana wanti gootan kun sadaqaallee akka qabu haadha manaa keessanitti tola ooluun manarraatii jalqaba waan taateef hatta nyaata dhugaatii of dandeessee uffata of dandeessee waan of dandeessee kaate ishuma seeraan qabatu kan dadhabu jira. Kabaja kan hin kennee meeqatu jira. Kana waan jedhe hoshee waa balleessan dhahin jechuudha miti yookiin immoo hin gorsatiin jechuudha miti. Gorsitee adda baatee ciisa wanteettee deddeennaan tokkicha qonxoxuun kanuma jiru. Qonxoxaa sana miti kan jechaa jiru adda baqabsiisuu sanaa miti. Akka hin taane warra gootanii wal gootanii jechuu jira. Yookaan nyaachisu yookaan dhobaastu sanuummoo birrii fidi warra jettuun fa'aa jirtu. Rabbumaan sodaadha rabbi isin haa razzaqu. Saw ani xumureeta inshaallaati gara wanna keenyaatti deebina barumsa sirrii keenyatti deebina. Saniif rabbiin subhaanahu wa ta'ala egaa warra rabbiin subhaanahu wa ta'ala sodaatiif warra jannata qabu kanaaf maal jedhaa laa yasma'uuna fiihaa lagwan walaa kidhaaba. Haga fedhatillee miidhamtullee obboleetti kiyya obsa gootee yoo masgajaa kee irra dhaabbattee rabbii kee kadhattee quraana kee qaraateedhaa jettee jannanni ati keessatti galtu laa yasma'uuna fiihaa lagwan achi keessatti cinqiin garaagaraadhaa hin jirtu. Cinqiin garaagaraa asitti si cinqu asitti akka barbaadde taatu ilmoo guddisatutti maal taatutti jireenya gonofadhaatti taatu hin jirtu. Walaa kidhaaba abbaan manaa asitti si sobe hiriyaan asitti sobdee hiriyaan asitti si kaa'inte hundu
achitti hin jiru nagaa keetiin jiraatta. Rabbiin duniyaa akhraallee si haa qajeeshu. Ammoo ka duniyaa kanarra ka akhraatu caala. Salaata kee irra jabaadhu. Waan Rabbi dhiisi jedhee dhiisi. Waan Rabbi itti si ajaje hojjedhu. Obboleessa kiyyaatillee akkasuma dhiira qofaa miti dubara qofaa osoo hin taane dhiirrillee kan baay'ee rakkatutu jira. Jireenya isaa mana isaa keessa qabatuu dadhabee ajajamuu fi diddee akka barbaadde utaaltee akka barbaadde baate akka barbaadde kan galtutu jirti. Sinii galee gaafsa namoosatu dhiira ta'uu didee nadheen taanaani dubartiin akkas taate sana immoo sirriitti beekaa. Dhiirummaa isaa inni ofirraati mulqee jennaani akkasitti taati dhiira. Yeet abbaash keetu na wattesh mitgabee dheetuu jetti diimessee jiraate akka barbaadde baatee hin galtu. Tole kana si baatee kiiloomeetirii meeqa deemtee kaatee kunoo asan jira jettu faatu jirti. Maal jechuudha? Amma kaawwinaa isheen deebitee dhuftu wajjin bulta ka. Sinii galee saniif obboleessi kiyyallee bultii kee irratti Rabbi yoo sifattanee jedhe sabrii irratti godhi obsa godhiti. Obsa godhi. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannata siif kenna. Jannata keessi kijibaa fi wanni garaagaraa hin jirre sanatu siif jira. Jannata akkasii galuuf jirta. Ibaadaa kee irratti diiniin kee irra jabaadhu siin jedha. Kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jazaa'an min rabbika ataa'an hisaaba warra jannata akkasii isaaniif kenne ollaa Nabi Muhammadii warra godhe achi keessatti warra aragal fi argate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jazaa kennaa taate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbii kee irraati kan isiniif kennamtedha jedha jazaan kuni. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا جر قيان هرسني في ما جرو قيان وايك أمادا سادا تره قيان كانانو تتديمو داف دي ما جرو كوني ربي سبحانه وتعالى سمي في دتشي أومي في وانقدو ساني جيرو ربي ساني في تيقوفتا أكسيتو إسان تولشي ربي سنمو لا يملكون منه tokkol chunna deenya keessa Rabbiin subhanahu wa ta'ala kan dubbatu tokko hin jiru. Rabbiin dubbachuudha hin danda'ani. Maal malee jennaani Rabbiin subhanahu wa ta'ala illa man adhina lahu ar-rahman. Nama Rabbiin subhanahu wa ta'ala isaaf eeyyame malee لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. قيان قياماسون قافة الروح روحي كان بك غراغرات مفسرون هي كاني سنة كيساتي الروح هو القرآن كذلك جعلنا روحا من أمرنا سنتي كاني روحي جتشون قرآن كان جدًا تجرو أما اللي روحي جتشون روحي إلمان آدم اللي كان جدًا تجرو أما اللي لك روحي جتشون إلمان ما آدمي والرجل أن هنجرو جتشودا لك روحي جتشودا موجد أنا مفسرون وركاني لك ربي سبحانه وتعالى نمر بني آدم الراكن إنتانه ملائكة الراكن إنتانه كان أكنا ما كان تان توتا ويتجرو الرجال ننجرو أما روح إني صحيح مفسرون كان ستي روح ملائكة جبريل عليه السلام كربي سبحانه وتعالى نزل به الروح الأمين روح جبريل عليه السلام قرآن فوده بوسه جد سرته سر الأوان تاتي فيه يوم يقوم الروح كجد قاف جبريل عليه السلام فيه أكسما ونين ككبجمون غرغدو دفن ملائكتوني صفي قبتاني ترتيبا دفن غيانسون لا يتكلمون ني دفن غرو دبچو داندناني دبتاني لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن كرب سبحانه وتعالى اسانف ايجم ملي توكو دبچو دا هندنداني غيانسون غيا قوسادا متيجر ذلك اليوم الحق غيانسون غيا دوغا كان اوف جرتو دا غيا دربيتو متي غيا حقاتي دا جد ربي سبحانه وتعالى لا محال لها موشيك أمان كن واني نفني لننجدا فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا نمن ربي سبحانه وتعالى صداتي ربي ساقبتي أبان فده قرر ربي اتهادي بو نمن إني جنة بربادوس لكن عبدا بربادة جد عبدا بربادة إني ما بربادة جنة بربادة جدو قرر ربي ساتدي بي اتدي بيسا ربين ها قد أتوجد ربي سبحانه وتعالى إنا أنذرناكم ربي سبحانه وتعالى نتسين أكيد كتشيفني كنو جهنمان إسين صداتشسني أجر عذابا أبدا قريبا يوكتاتين إسين صداتشسني أجر ربي سبحانه وتعالى يوم ينظر المرء قاف إلمنا ما كن أرجو مال ما قدمت يدا وان حركي سائسة وجدت كان أرجته واهو جيساتي ككنم توفي قاف كتاب نساء مرمتفا إفهمتوف سنة
ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها قاف جدو ما لكتاب نكين يكون تقوم قدال لك يا سرتنو بريسو مليه نفني قاف قويا جد مسن قاف علمنا ما هو جيسا أرقود أفديمو ما قدمت يدا وان هجتكو أما ورا بدي كيس جرو بدي كيس ربي إنه هاباسو ورا كرادة بإنسان رجل كرا سر ربي هافدو ورا حرام كيس إنسان جو ربي حرام كيس إنسان هاباسو ورا حرام برجع جو ربي جرا كل تجس إنسان هافدو ورا سربا في مالا يعني جرا جو ربي سبحانه وتعالى جرا القرآن ساتي سعادة بيسو أنا ديبسو جرا حديث يرجع ربي صلوات ربي وسلامه عليه تسانا ديبسو ورا نقصة جرا نجات ورا دو جرا رحمتات ربي سبحانه وتعالى نفافدو سنين جشور أمر بعدا إذا ما ساعات الإيراسن الرفرة جزاكم الله خيرا أما نموت في كمان وجراتا إن شاء الله تعالى جرا نيز سريكين يدبنا جزاكم الله خيرا منا بنني ورا نوفرني في منا عبد موسى الدجالة من سنين جنة ونقفت نسكنا ما جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. عارفي أفانا ربات ذلك الكتاب يجون كتاب نسنجت أم بيتامتي قالوا أتشكي ستك هيك من كتاب نسنجت جرا كتاب نكون جدي جرا بريفا ما فانا ربا قبتي ذلك الكتاب لا ريب فيه جدا كتاب نسنجت مالي هذا الكتاب لا ريب فيه الجنة نوبة متي وان كان نلا ما هو بتشو بربادة فكين ياف كتاب نسنجد كتاب نكون هنجنة مي وان كان أما لا تكيستي جت ربي جرنجرو واني سانكيسا وان كان مي فنا فقوتا because أنا في سبوعة في سبوعة ودن ده أيه أسرت معرف ذلك جري هذا ما في الجنة كم بريدا واني سلبا جبابا ده يجوده سبب ربي سبحانه وتعالى جري كان إني رادو بتاجر القرآن كتابنا بمحمد كنا من رأس أجره كتابنا بمحمد راتي كان أساجر ربي ده ربي هذا الكتاب يوجد ما شاف إسجرو برجرو كان هذا جد أكلو غارة بفاتي سير لو غارة بفهم بيجا جته نمني وان برجرون هذا جد ماله وان فجرون ذلك أنجد القرآن النبي محمد already كنا لأنه قرآن غارة بيت المعمور اللوح المحفوظ الراتي غارة بيت المعمور الراتي سمي بيت المعمور الراتي قدي بوفا سنة الراتي نبي محمد وحين تكو بواد أكنو في جتشورة كان أبو قرآن نسلو مايو بيت المعمور تري لوح المحفوظ الراتي لوح المحفوظ الراتي بيت ما يستري بيت المعمور تري سنراتي ذلك الكتاب مزعم لسون جرمه مالي مزعم لكون جرمه وان سبرجرون كان جت مالي وانا تجرون سننجت كان امر ربي سبحانه وتعالى قران نكون اسبراتي بوفمه غرا بيت المعمور رجل بيت المعمور راتي غرا جبريل عليه السلام اسجرا نبي محمد صلى الله عليه وسلم بوفمه جرا جچو كان ذلك الكتاب كتاب نسون جدما مالي كتاب نكون جدمو كان ذلك الكتاب كان اوكي الله وان براد من برباد ونما كان سر ابرچو برباد مالي بيتا أما كوبيدان أفان عربا كيس جت الله جدول لينجرو قرو أفان رمبو كيسات ربي جديت مكابين جرا أتش كيسا وانت الله جدول لينجرو قرو ربي جديت مكابين جرا أكا نتبينو ما جديت مكابين أفان رمبو كيد كتابني ربي برا دفوني ساجدا قرو أفان عربا كيسا وانت ربي جدول لينجرو akka barsiifama akka duraan deemutti jecha rabbii dabaluun irraa hir'isuunis yakka miti akkaataa dhuma jiru afaan arabaa keessa hin jiru alif laam miim dhaalika alkitaabu laa rayba ciftuu keessa hin jiru afaan arabaa keessa hin jiru afaan normaalicha keessa hin jiru siin jedhe kan hiika afaan oromoo ciftuu keessa jira moo hin jiru afaan oromootiin hin jira afaan arabaatiin hin jiru jedhe faraa ciftuu keessa jira moo ciftuu keessa hin jiru ciftuu beektaa شفتوا جيتشو؟ حمدتو كيسه نجرا مونجو نجرا يا نجرا حمدتو كيسه مالف غلا جيتشي توكو مالف غلا يوكان جيتشوداف غلا بكا يوكان جدوبا لا اوكي راكون قبو لا انكر مسرا وجه بربادي مالف بيتا هاي وان نراكيس غافدي جرا Ifan ibsa rakkoon jiru qoy bakka lafti maal bakka cuftuu keessa gali tokkoffaan cuftuu keessatti yookiin kinnifii keessatti yookiin hammattuu kana keessatti waan tokko yeroo ibsuu keessatti ibsuudhaaf ka'a fakkeenyaaf
وانا تشرنجري يرو اني امسك افانا رفاك ذلك الكتاب مصحفني كوني لا ريب فيه مصحفني كم مناب مصحفني سنجد مصحفني سنجد ذلك الجد ايش انا قفدو مصحفني سن لا ريب فيه شكين اذا كيسن جرتو مصحفني سن اذا كم جناني اذا نزل به الروح الامين اذا جبريل عليه السلام فودي بوي اسرا فودي كبوي من رب العالمين ربي عالم الراتي كناف مصحفني كيس شكين تو كنجرو جدامي مصحف كم جنان مصحف ربي برابو فمدا كناف شفتو كيست كان جركاني كقران كيس بك براجرو سنه ابس سنه فدني كاني ابس ده شفتو كيس كتاو يروبا كنفس كتقمت ابس تو مجچودا كنافو لا ريب فيه من رب العالمين ربي براكبو من سن شكين قبو جچون قران كن ربي رابو فمنسا شكي تو كيس هنجرو جچون بريد عدل بجتشون أم بيتا فالميدا بسنتين وبتشو دافلو في مالي في أنا فكيني فنم وعالم هو بدجرا كتابك أنا كيسة هذا الكتاب لا ريب فيه الجنة ذلك الكتاب لا ريب فيه جري you have to know 1 point سبرباج سرقة جرتا سيلي point سبرباج سرقة جرتا كوبي أفان عربا كيس جتش الله جلون جرو اتما كمي جلتيس اتما كميس أسمرت يو point لما نكون شوفتو كيسة كاوة شفتو كيسا كاوامناني شفتو كيسا واني تاو في سبب جتشي سوني نمني إبساتي قد افجو أشكي شفتو كيتاي سيقالي شفتو كيسا واني تاو أفان عربا كيسن جرو أفان عربا كيسن جرو أكاتا أفاني راجرو تدعاتو قبطوري أكاتا أفاني تجرو هذا السؤال كن غافي كول أنا جيت ربي دبلو مالي برباتي غافي سببني إني جركاني في قرآن كن ربي براوامبو في سنجري باب قرآن تجارو في ساعة ربي برابو ميركني سنكاتش كيسة مال تاتي فرحان سيجار سيسا بكاني تمركني سبناتوتي يا ربي كيا إيش هاي أوكي آية نو ركون كبو كيية برا آية برا كيسة تود دندايا كيية برا آية كيسة تود دندا آية كنا سنفال مني جرو كيية تناقض كان شاكين كابو جد ما جرو قرآن كوني سربي برابو فمي تاو سادو بتاجر قرآن كون كنابو قرآن شاكين كم نكون ربي برابو موسى قرآن سربي برابو لا اتق الله ربي صدق اتق الله مالي صدق dari ربي اتق الله جت ربي تدبلون الرسول هذا جريمة كون يكا بيتا فكينيا iddoo isaatti ofii isaa ibsuu danda'a yoo ta'e iddoo isaatti ofii isaa ibsuu danda'a jira. Fakkeenyaaf dogoggora cimaa tokko raawwatee jirta ammas. Sigilee jira. Quraanni kun haadha kitaaba jechuun awwalumaa akka tinaa ibsite quraanni kun rabbi biraan turreedha beeki. Garuu quraanni rabbi biraa dhufee jedhamee barsiisaa jirta. Dhiifama farhaan. Nakki dogoggora guddaadha. Suni akkaataa mana barumsaa sammuu akkaataa sadarkaa sammuu keessii galetti. Sammuu keessii galetti fudhadhu malee ቆይ ሱታ ጀ ሰሙኪ አከቱ ባቴቲ ሱኑ ማሲ ጎቹን እንደው ሁበና ከሞ ይዋካኒ ዱበዱቲ ኦል ከፍ ጀት ከፍ ገዲ ቦይሞ ሲፋናን ሞት ቆታት ሲፋና ዱበራ ኮን ቀቡ ገዲ ሲፋና ቦ ሰደርካ ከቶል ካለ ደን ሲፋና ቺ ዱበደ ገዲ ቦይ ደንዳ ገዲ ቦይ ሲት ሞ ሰሙ አትፈከኛ ዋን በረፈሜ ጅሩ ዲፍተ ይሮ ዋን ብራና ትምቱ ሱተርካን ከፋ ፋላዳ ለክ ፋልማ መሶንታ ሰደርካ ሰሙ ዋና ሲቲ ማጅሩ ዳሎን ናርኩ ሴታ ፈራሃ ዋና ሲቲ ማጅሩ ካን አቲኑ በቱ ሴታ ቦር አገፈዱ ካሽ አገፈዱ እንጋፈቴ ሞ ፈልሚ ዱፍቴት لا جتون تفيدما دي ما جرت الدبافة دي إن قافت مو فالمي دفته يو فلمتي ولين دبنا يو قافتي فالمي تندفني جتون تفيدم ترالا دخارا كونكا وان قافت تجبت أما ايوه كسي توكو فانا كاتات دبتا جرو اترى بفا دبتنا ساندرين كي والكيرا جرين دبت اگر ساندرين كو ما تشنجينيته مو ستيما ذلك الكتاب لا ريب فيه قافة جدو قرآن كوني ربي برجرا كنافوتي سبر القتيتي هذا جتشو قباتنا لكي قرآن ربي سبحانه وتعالى وبراتي قربيت الماموري رتي قد بوسيرا سنجري ربي سابوسي وبرا بوسيرا سنجري